Itoophiyaa fuulaan galaanaa alergii fi oomishaalee gara biyyaatti galchuu walitti dhimma murteessaadha. Fuulaan galaanaa biyyattiidhaa fi dhimma birmadummaa biyyaa fi dhimmoota nageenyaa fi siyaasaa waliin kallattiidhaan walitti dhufeenya guddaa qaba. ቀይ ባህርን በሚመለከት በተደጋጋሚ አንስቻለሁ ደግሜ አቋሜን ለመግለጽ እንዲመቸኝ Galaana diimaa dhimma ilaallatuuf yeroo garagaraatti akkuman dubbadhe irra deebiin ejjennoo kiyya ibsuuf Israa'el maaliif gaarreen goolaan qabatte Israa'el gaaricha kan qabatte birmadummaa biyya kiyyaaf nageenya biyya kiyyaaf yaaddoon qaba jetteeti Itoophiyaan ulaan galaanaa hin barbaachisu jedhee kan amanu seera uumamaa tokko kan dagate natti fakkaata qarqara Mitsuwaatii hanga qarqara Moqadishootti kiiloomeetira 5,000dha baay'ee gahaadha kiiloomeetira 500 kana keessaa biyyi uummata miiliyoona 100 fi miiliyoona 30 qabdu Itoophiyaan kan gaafatte kiiloomeetira 50dha kun haqa yoon taane addunyaarra haqni hin jiru jechuudha ከ5,000 ውስጥ 130 ሚሊዮን ህዝብ ያላት ኢትዮጵያ የጠየቀችው ግን 50 ኪሎ ሜትር ነው ይሄ ፍትህ ካልሆነ ዓለም ላይ ፍትህ የለም ማለት ነው ejjennoon Itoophiyaa siyaadama kennanii fudhachuu kan bu'uureffate ta'u ministeera muummee Abiyyi Ahmed walgahii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39 irratti kan ibsan yoo ta'u adeemsichis karaa nagaa fi dippiloomaasiitiin yaadama kennanii fudhachuu fi filannoowwan garaagaraa kan qabu akka ta'e ibsameera. የጠየቅነው ደግሞ ገለን ቀምተን አይደለም kan gaafanne immoo ajjeesnee weerarreen jenne yoo barbaadan hidhaan guddicha Afrikaa kan Itoophiyaati kabajni uummata Itoophiyaaf haa ta'u malee hidhaa guddaa nuuf ijaarsaniiru kana keessaa qooda 15 yookiin 20 fudhachuun ulaa galaanaa nuuf kennuu ni danda'ama kun nutti ulfaata kan jedhu ammoo daandiin qilleensaa tokkoffaan Afrikaa daandii qilleensa Itoophiyaadha isas akkasuma qooda 10 yookiin 15 hanga 20 fudhachuun seera daldalaan waliigaluu dandeenya kun yoon taane liiziin ni danda'ama kana malees lafa wal jijjiiruun ni danda'ama karaa nagaan xumuruun ni danda'ama በሰላም በንግግር ይቻላል biyyoonni baha Afrikaa qabeenya hedduu kan waliin qooddatan yoo ta'u Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuun ishees fayyadamummaa waloo naannichaa mirkaneessuu fi qooda guddaa qaba gaaffiin ulaa galaanaa Itoophiyaan dhiyeessites fayyadamummaa waloo naannichaa kan mirkaneessu akka ta'e ayyoon inni dubbatu በጂኦግራፊ መታፈን መጨረሻ ላይ ኢትዮጵያን ብቻ አይደለም የሚጎዳው Itoophiyaan ulaa galaanaa dhabuun biyyattii qofaa kan miidhu miti biyyoota naannichaas ni miidha kanaaf miidhaan kun osoo hin qaqqabin dursinee hojjechuu qabna biyyoonni yaada kennanii fudhachuutti amanuu qabu biyyoonni ollaas kan hubachuu qabu kanaaf nutis lola hin labsine yaada dhiyeessine ታው መቀበልም መልመድ አለባቸውም የሚል yeroo ammaa kanattis biyyoonni hedduun biyyoota ollaa isaaniitiif ulaa galaanaa karaa nagaatiin kennaa jiru Morookoo yoo fudhanne yaadama kennanii fudhachuu osoo hin hordofin biyyoota baha Afrikaaf bilisaan ulaa galaanaa kennitee jirti hojimaaticha baha Afrikaatti hojiirra oolchuufis bilchinni siyaasaa barbaachisaa akka ta'e ayyoonni siyaasaa ni dubbatu በሰሞኑ ሞሮኮ የሜዲትራኒያን መከፈት ብላ ለመካከለኛ አፍሪካ ሀገሮች እንዳሉ ማለት ነው tibbana Morookoon banamuu Meeditiraanii sababeeffachuudhaan biyyoota Afrikaa giddu galeessaa hundaaf bilisaan ulaa galaanaa kennitee jirti kunis inisheetiivii Atlaantikii yoo ta'u biyyoonni carricha argatan ulaa galaanaa sana to'achaa jiru qaraxa tokkoyyuu hin kaffalani oomisha barbaadan tola gara biyya isaaniitti galataa jiru kun baha Afrikaatti maaliif hojiirra oole isa jedhuuf bilchina siyaasaa irraatii kan hafe rakkoo biraa hin qabu ስለዚህ ይሄንን ማድረግ ምስራቅ አፍሪካ ምን አቃተው ያለን የፖለቲካ ብስለታችን ያሳያል ለሚሊዮን ኢትዮጵያ ulaa galaanaa kaleessa karaa dogoggoraatiin dhaban argachuuf karaa birmadummaa biyyoota ollaa hin miineen karaa yaadama kennanii fudhachuutiin milkeessuudhaaf hojjechuu irratti argamu